Ashama harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota toora YouTube chaanaalii Ardii Miidiyaa Neetwoorkii fi pilaatfoormii sooshaal miidiyaa garaagaraatiin hordofaa jirtan. Hadha waa'ee Eebilaa 15tii wal qabatee kaa qopheeffadhe tokko isin biraan ga'a. Gaggeessaan Adda Bilisummaa Oromoo qondaalota olaanoo wajjin shinigatti ajjeefame eenyu? Magarsaa Barii Tufaa jedhama. Maqaan qabsoosaa ammoo Bariisoo Waabeedhaan qondaala olaanaa mootummaa dargii ta'ee osoo jiru harka lafa jalaan kanneen dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo gadi dhaaban keessaa tokko akka ta'itu himama. Qabsoo hidhannoo Oromootti makamee umurii dheeraa osoo hin turin qondaalota olaanoo Adda Bilisummaa Oromoo gara Somaaliyaa osoo imalanii Shilliggaa bakka jedhamutti dhuman keessaa Magarsaa Barii tokkodha. Magarsaa Barii umurii gabaabduu jiraate keessatti qabsoo Oromoo keessatti maal gumaache maaliinis yaadatama kan jedhu iyyaafanneerra. Obbo Leencoo Lataa namoota Magarsaa Barii itti dhiyeenyaan beekan keessaa tokko yoo ta'an qondaalota olaanoo dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo ta'uun Magarsaa Barii waliin hojjetan keessaa tokkodha. Magarsaa Barii umurii dargaggummaa isaa irraa kaasee hojii gaarii fi jireenya dhuunfaa isaa dhiisee nama onnee guutuun qabsoodhaaf mo'atee akka ta'e himu Obbo Leencoon turtii BBC waliin taasisaniin. Magarsaan akkuma Obbo Leencoon nama barnootaan jabaa fi bara bulchiinsa Haayile Sillaasee namoota muraasa Finfinneetti barnoota sadarkaa olaanaa barachuuf carrooman keessaa yeroon dura Finfinnee dhufe Magarsaan telekominikeeshinii keessa hojjetaa ture jechuun erga wal baranii booda mana walii deemaa akka turan kaasu Obbo Leencoon. Akka itti wal barre hin yaadadhu, mana walii dhaquu keenya nan yaadadha, anis mana isaa nan dhaqa, innis mana koo ni dhufa jedhu. Magarsaa Barii godina Arsii aanaa Leemuu fi Bilbiloo keessatti akka dhalatee fi boodarra maatii wajjin gara godina Baalee aanaa Gololchaatti akka imalan ragaaleen garaagaraa ni agarsiisu. Barnoota sadarkaa duraa Adaabbaa fi Gindhiiritti kan barate yoo ta'u qormaata kutaa 8ffaa qabxii olaanaa fiduu isaanii gara Finfinnee imaluun mana barumsaa koomersii kan naannawa Meeksikootti argamutti barnoota sadarkaa lammaffaa barachuu isaatu himama. Obbo Leencoon akka jedhanitti Magarsaan barumsa biizinesii baratee hojjetaa mootummaa dargii ta'uun tajaajila gaarummaa qabsoo Oromoo dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo keessatti dhoksaan shoora guddaa taphataa akka ture himu. Dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo dhoksaan socho'aa ture waxabajjii 1976 kora bu'uuressaa kan jalqabaa Finfinneetti taa'e irratti sagantaa siyaasaa isaa ifatti beeksisee keessatti warreen adda dureen hirmaatan keessaa tokko Magarsaa Bariitiin. Magarsaa Barii dura taa'aa Adda Bilisummaa Oromoo ta'ee filamuusaa dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo kora isaa jalqabaa geggeessee osoo waggaa tokko booda qondaalonni jajjaboon dhaabichaa kanneen akka Baaroo Tumsaa fi Magarsaa Barii fa'aa ija tikaa dargii keessa galan. Keessumaa bara 1977 keessa yeroo dargiin weerara bulchiinsi Ziyaad Barree Somaaliyaa irraa itti aggaame mo'atee fuula isaa gara hidhattoota biyya keessa kanneen akka Adda Bilisummaa Oromoo, TPLF fi EPLF Shaabiyaa fa'aatti beeffate ture. Obbo Dheeressaa Qixxee namoota hundeeffama Adda Bilisummaa Oromootti jalqabanii hojiiwwan garaagaraa irratti hirmaatanidha. Qondaalonni olaanoon dhaabichaa muraasni Finfinnee mana jireenyaa Baaroo Tumsaatti wal gahuun eegeree qabsoo fi qondaalota olaanoo dhaabichaa filachuuf akka dirqaman BBCtti himan. Bara 1977 keessa yeroo miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo hedduu magaalaa Finfinnee fi bakkeewwan garaagaraatti hidhamanii fi magaalaa keessa taa'anii qabsaa'uun sadarkaa yaaddeessaarra gahe ta'uu yaadatu. Walgahuun ajaja olaanaa siyaasaa fi waraanaa bu'uuressanii geggeessitoota itti gochuun dirqama itti ta'e. Qoricha irratti hirmaachuu kan himan Obbo Dheeressaan namoota 5 ajajaa kana geggeessuuf filataman keessaa Magarsaa Barii dura taa'aa ta'e filame.
dhuma bara 1977 keessa koreen hojii raawwachiiftuu fi miseensonni koree gidduu gala adda bilisummaa Oromoo lakkoofsaan xiqqaa ta'an haala balaa guddaa qabuu fi hedduu walxaxaa ta'e keessatti Finfinneetti walgahanii jechuun akkaataa ajajii olaanaan siyaasaa fi waraanaa itti tolfamee fi Magarsaa Barii geggeessaa itti ta'e himu. Koraa kanaan adda bilisummaa Oromoon ajajaa siyaasaa fi waraanaa olaanaa namoota 5 of keessaa qabu filachiisuus ibsu. Namoonni kunneen Magarsaa Barii dura taa'aa Damisee Tacaanee yookaan Gadaa Gammadaa, itti aanaa Baaroo Tumsaa, itti gaafatamaa dhimma alaa Leencoo Lataa, barreessaa Muhee Abdoo miseensa ta'uun filaman. Koricha booda hojiin siyaasaa icciitiin magaalaa keessatti hojjechuun sadarkaa hin danda'amnerra waan ga'eef akkasumas teknii dargii qabsaa'ota Oromoo hedduu adamsee waan qabeef hedduun isaanii gara bosonaa deeman. Kora kana booda Jaal Baaroo Tumsaa fi Jaal Magarsaa Barii namoota hanga tokko waliin karaa Arsii irraan bahan waraana bilisummaa Oromoo baha Oromiyaa keessa socho'utti dabalaman. Baaroo Tumsaa fi Magarsaa Barii osoo hin qabamin miliqanii bosona galuun garmalee dargii aarsuu kan himan obbo Dheeressaan aarii kanaan dargiin tika hedduu Oromiyaatti bobbaasuun sakattaa guddaa geggeessuu yaadatu. Namoota 5 koraa mana Baaroo Tumsaatti bara 1977tti taa'ameen filaman keessaa amma lubbuun kan jiran obbo Leencoo Lataa qofam. Obbo Leencoon akka jedhanitti Magarsaa Barii dura taa'aa adda bilisummaa Oromoo ta'ee akka filamuuf sababa kan ta'e dudduubeen maatii isaa bakka Oromiyaa garaagaraa irra taa'uudhaan. Filmaanni yeroo sana Baarotu qindeessa amantiin hundi keessa akka jiraatu akka bakka bu'u godinni hundi akka keessa jiraatu godha hoogganni yeroo filamu jechuun of eeggannoon guddaan akka godhamaa ture himu. Dabaluunis Magarsaan godina 3 bakka bu'aa jechuudhaan Shawaa, Arsii fi Baalee. Akka obbo Leencoon jedhanitti Magarsaa Barii maatiin isaa dur Shawaa irraa buqqaanii gara Arsii qubatan achirraan Baalee. Magarsaan nama dudduubeen isaa godinoota Oromiyaa 3 qabu waan ta'eef geggeessaa adda bilisummaa Oromoo yoo ta'e gaarii ta'a waan itti amanameef ta'uu kaasu. Tokkummaa Oromoo tiksuu fi sun hedduu barbaachisaa turan. Hoogganicha naannoon tokko yookiin amantiin tokko akka olaantummaan akka keessatti hin calaqqisne gochuu irratti of eeggannaa guddatu godhamaa ture jedhu obbo Leencoon. Ilimoo Qilxuu osoo bosona hin seeniniin dura mana Magarsaa Barii qubate. Magarsaa Barii hojiiwwan dhaaba adda bilisummaa Oromoo keessatti adda dureen hirmaachuun alatti mootummaa dargii keessatti aangoo qabu fayyadamuun hojiiwwan icciitii garaagaraa Baaroo Tumsaa waliin qindeessuu keessatti gahee guddaa qaba ture. Miseensota adda bilisummaa Oromoo hojii maqaa hojjetaa mootummaatiin bakkeewwan garaagaraatti ramaduun hojii basaasaa dammaqinsaa uumuu fi miseensota ijaaruu fa'a irratti akka bobba'an gochaa ture. Magarsaa Barii osoo bosona hin seenin dura bulchaa itti aanaa bulchiinsa Baalee ta'uun muudamanii hojjetaa akka turan yaadatu obbo Leencoon. Itti aanaa bulchaa Baalee godhamee mootummaadhaan muudamee Baalee deemee ture kan jedhan obbo Leencoon nama quuqama addaa qabu akka ture yaadatu. Inni qabsoodhaaf muratee nama qabsaawaa turedha. Nama jireenya ofiitiifuu baay'ee itti hin rakkanneedha, hin dhimmamneedha. Inumaayyuu qabsaa'onni akka Ilimoo Qilxuu kan biyya Yamanii turanii qabsoo hidhannoof biyyatti deebi'an Finfinnee mana Magarsaa Barii akka turan yaadatu obbo Leencoon. Nan yaadadha Ilimoo Qilxuu fi Yuusuf Bakar yeroo isaan biyya alaa irraa biyyatti deebi'an mana isaa Magarsaa Barii qubatan. Achirraa kan Ilimoon daggala bosonaa seene jechuun dargaggummaarraa kaasee quuqama addaan qabsoof of kennee akka ture himu. Hoogganoota olaanoo keessaa kan lubbuun hafee ana qofam. Waggaan Eebilii 15 guyyaa gootota Oromoo jedhamuun dhaabaa irraa
guddeessaa dhaabaa adda bilisummaa Oromoo biratti ni kabajama. Kunis guyyaa itti qondaalonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo lakkoofsaan 10 ta'an hojii dhaabaaf osoo gara Somaaliyaa imalaa jiranii bakka Shinnigaa jedhamutti shiftaadhaan ajjeefamuu isaanii kabajuufi. Dura taa'aa itti aanaa dura taa'aa dhaabichaa dabalatee qondaalonni ijoon adda bilisummaa Oromoo bakkuma tokkotti ajjeefaman. Yeroo sana dura taa'aan adda bilisummaa Oromoo Magarsaa Barii yoo ta'u, itti aanaan dura taa'aan Gadaa Gammadaa yookaan Damisee Tacaanee ture. Bara 1977tti kura mana Baaroo Tumsaatti taa'ameen adda bilisummaa Oromoon qaama ajajaa olaanaa siyaasaa fi waraanaa tolchuun Magarsaa Barii dura to'achuun Magarsaa Barii dura taa'aa godhe muude. Obbo Leencoo Lataa barreessaa dhaabichaa ta'uun namoota 5 filaman sana keessaa tokko yoo ta'an, qondaalota olaanoo fi filaman keessaa kan lubbuun hafe isaan qofa akka ta'e himu. Kora bara 1977tiin qondaalonni 5 Magarsaa Barii, Gadaa Gammadaa, Baaroo Tumsaa, Leencoo Lataa fi Muhee Abdoo erga filamanii booda osoo hin turin Baaroo Tumsaa fi Magarsaan gara Dirree Bahaa deemuu kaasu obbo Leencoon. Baay'ee hin turre sana booda lachuu isaanii Magarsaa fi Baaroon Dirree Bahaa deemanii anis xiqqoo ture tan Dirree Bahaa dhaqe. Magarsaan 1977tti filamee 1981tti ajjeefame jechuun haala ture yaadatu. Yeroo Magarsaa Barii dabalatee qondaalonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo osoo gara Somaaliyaa deemanuu ajjeefaman sana obbo Leencoon Dirree Lixaa irratti hojjechuuf Suudaan akka jiran kaasuun osoo silaa Dirree Bahaa jiraatanii akkuma Magarsaa Barii fa'aa carraan Shinnigaatti du'uu akka isaan mudachuu hin oolle kaasu. Gaafa warreen Sumaalee galbee hoogganoota keenya irratti tarkaanfii fudhatan booddee humna ajajaa olaanaa sanaa keessaa ana duwwatu hafe. Nama 5 keessaa ana malee namni hafe hin jiru jedhu obbo Leencoon. Dura taa'aa fi itti aanaa dhaabaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'an Magarsaa Barii fi Gadaa Gammadaa dabalatee qondaalonni olaanoon 10 Shinnigatti dhumuun dhaabicha hedduu gatii akka kafalchiise kaasu obbo Leencoon. Waggoota itti aanan hoogganoota dhumaan sana bakka buusuu irratti xiyyeeffannoo guddaa goonee hojjechuun nurra ture. Dirree dhiyaatti 1988tti fakkaata walgahii jila qabsaa'otaa waan jedhamu tokko qindeessine. Bara 1989 waggaa isaa itti aanu ammoo Dirree Bahaatti korri sabaa taa'e. Akkasitti hoogganoota dhuman sana bakka buufachuu jalqabne jiru. Akka isaan jedhanitti adda bilisummaa Oromoon hoogganaa hanga kanaa si'a tokkotti dhabuun hedduu isa quucarsee kaasuun hoogganoota sana bakka buusuun yeroo akka fudhates ibsu. Hoogganaa hamma kanaa dhabee dhaabni dandamate baay'eedha jedhee hin fudhadhu. Baay'ee xiqqoodha yoo jiraates hoogganaa dhumatee haaraadhaan bakka buusuun adda bilisummaa Oromoo baay'ee qancarse jechuun hoogganoonni akka Magarsaa Barii du'uun qormaata dhaabichaatti fidee ibsu. Du'a Baaroo Tumsaatti aanee hoogganni olaanaan 10 bakka tokkotti dhumuun adda bilisummaa Oromoo hedduu miidhe. Qondaalonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo osoo gara Somaaliyaa imalaa jiranii Shinnigaa bakka jedhamutti ajjeefamanii Magarsaa Barii yookaan Bariisoo Waabee, Gadaa Gammadaa, Damisee Tacaanee, Yiggasuu Bantii, Doorii yookaan Barii, Yiggasuu Bantii yookaan Doorii Barii, Abboomaa Mitikuu yookaan Abbaa Xiiqii, Umar yookaan Falmataa, Faafaan Dooyyoo, Irraanaa Qacalee, Marii Galaanii fi Dhaddachoo Buruuti warroonni achirratti wareegaman. Kabajamtootaa fi daawwattoota dhageeffattoota toora keenya kan guyyaa eebilaa 15 wal qabsiifnee qopheeffanne kanuma akka irraa waa bartanii fi seenaa irraa akka waan guddaa hubattan abdii qabna. Kan ammaaf qopheeffadhe kanuma hanga qophii biraa qabadhee deebuutti nagayatti.